hin baane biyya sana gurgurannee hin baane Oromiyaa hin gurguru jennee OPDO yoo namni ta'uuf dinnee si gallee rakkoo guddaa keessa geennee as dhufne biyya tana hin bilisoomsine jennee as dhufne ergamiinsa jalaa baafnaaniin ija walattee jennaaniin Tigreen deemtee jennaan nafxanyaa jalatti garte kanaafiyyuu Oromoo siyaasin hin beeka rabbinatti haa beeku hin du'a malee barana bilisummaan teenu jettee waan jirtuuf ceenee jirra ijoolleen teenya taasisti dhalatte ijoolleen teenya Oromiyaa dhattee hin beekne biyya kanatti hiriira baatee ijoolleen lafaa dhufaa jirtu Oromoof dubbatte warri nafxanyaa jala deemu nafxanyaa afa Oromoof dubbattu hin dogongorte malee nuti lafarraa cinna malee hanga Jowaar mana hidhaa jirutti hanga Oromiyaan bilisoomtutti hanga sirna nafxanyaa jalaa baaneetiin adda Oromiyaa uumnutti hin gallu dhugaa keessan hin gallu galatoomaa deebi'eetii isin dubbisa hedduu galatoomaa isin jaalladhaa isinin jedha. Ulfaatu gara manguddoonni nuu dhadhamsiiftu haawwanni